nama kun nabitam kun najaladim kun ma hanga maatin ki faca hunda geesite me ma mal tu seferi طيب mal tu seferi بلدي mal ma sef ياكي أنا أبغى مسيسي وان فيتنا أقولي يو فيتي كوتشي سيوان ونسيدام يو جرات ayo guddo tiya no galaksi ilman yo ifi file dalte be kubat nama walin dalat ilman kana je gadis ulman ku wanta kambe kan ilman kana nama guddo wan fete boleti tiya ilman ku jechu wanta kambe kan rabbi kisdado ilman kana je no gadis السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكب جرت هردوتو تكين باقي جرات الحمد لله رب العالمين أرى فيان قبا متى نلوكو بالليل يسجرا وربيله تيكو جرات كان نلوكو بانتي في كرادي را ديمون دندو بتشيناتي كونيمو ما في إمبيخون ناديبي ليدا أكوام مداوي نلوكو بانتي سنيفي garuu mataa na dhukkubu dhiisee jira amma rabbi galanni isaa ga'u arra bakka takkaan deemee dhufee bakka illee isinitti himu maaliifi waa hunda nyaatan malee waa hunda naasaanii jette Oromoon kanaaf waan daleenu haasa'u yookaan immoo waan tankaarfii itti fufnu haasa'u kiyya osoo hin taane arra wanni hin dhufeefi tokkoffaa fayyaa kee isinitti himuuf rabbi galanni isaa ga'u alhamdulillah في جولنتي نجا كباشو سبون تولي ناقلة تمتو جولة أكادتي جبستي كنوسا جرتي وان تيف يو سين هذا دتمو قبافتي هديكا مال جيسيتي أنا اللي وجمان دمي جيسيني دچانه چورايو هديكا وله يو كم بك بشنا نايچودا ميچون تنو ركفته ينن كناف asumanu dhaamsa wayii dhaamuun barbaade dhaamsa kanammoo mee hordoftoota keenya viidiyoo tana anis like share if subscribe lee isin kadhanne isin leen kadhadhu wannan jechuu barbaade like share gochuudhaan akka micayyoo mujirma san biraan ga'u geettan jechuuf isin jedhe maaliifi bilbilaan itti bilbilli isii kun sodaachisaadha yoo itti bilbile immoo waan biraati zaban kana gaaddiddi ofiitu namanu namni bilbila keessatti illee waan amma godhuu eegalanii jiru bilbilaan jechuudha kuni rabbi namaa baasu zabana akhir jirra amma wanni isin jechuu barbaade viidiyoo kana wanni waraabeef isiidhaaf waraabe gaafii dhengadda isin nagaafatte argitanii jirtan yoo waan asin jedhu goote Zeenaba gadin dhiisaa yookaan immoo siif isallee ni dawamsiisa ka'edhu akkasidha duun isii kanammoo wani na jechuu barbaaden sabboontu dhiifama garuu miira keessa galeetiin asuma itti fufeedhu carraa siifin gada dhiifama naa godhi takkitti salaamu alaikum jedhin ati beekamu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftoota daawwattoota keenya garuutu wallaahi beekii salaamni rabbiiti namni salaama walumaan jaa nuti mana keenya keessa waan ijoolleen rakkisaa jirtuuf والله واي سلامة خلنا اللي بيخي بس سلامنا خربتي أنا ما قابلت واندراتي أنا باية قرول ما كنا قد سيسا جرو فين قرتن دائما كنا دائما نتون عالم لا جرات عندنا ديس تكاي قلت هذا يلا جي باتين بيتو تمام باية نركزتي أر أوفي خرج يجيسه ديك أم تجيسه أما بردول ديف دينا رادتيس نيات مرة هذا الرأيوت ده ماله نيات نمر نيات مدير كمايو نيات جنة أغنى بكا بريد دوجيسه نيات جنة ماله نيات تو ثكسيتي مين ودافو يا بريان كيه فرماتنا ولا لا يسمين ربي نسينامل كيسر الدعاء نقرأ دعاء ونقرأ مين أبغى دعاء سجاها داتي أكمل تما يبغى أكمل تكبر نتين أنا يا نكون نريبه جرا إنت لا تنار كأكمل تكبر مين فرماتنا ولا لا برا نريبه أكمل كير كبر ما تين تلا تنواري سنسيت سيء أبغى
bar sanggudu nanti nebadi Anama guddaa ilmaan kana hin gargaarti. Akkuma isin sinjet sayyoo goote harkuba isuma kabaafte yoo achi booda mala si dibee. Ila amma kanallee asirratti haasawuun barbaanne. Aywa haasawuun ta'u. Kamala godhuuf maali kana isin nama akka keenyatti yaadu ni beekti waan hunda nama beeku. Ammas jaalal ufoo sun taane xiiqiidhaaf amma waan kana godhachi gochuu jirti isin. Aywa isin xiiqii fi waan kana goote. Kanaaf ani obboleettiti masarat dhagaye Zainabaa gadhiisee haadha ilmaanii. Gurra baay'een dhaggeeffadhu. Zainabaa gadhiisee haadha ilmaanii. Anaa barbaadde akka feete na godhuu hin dandeessa. Akka feete bakka jirtu dhufee harka si kennuu hin danda'a. Garuu ilmaan tana laali. Ilmaan tuni haadhan tolti. Ati ana barbaaddami? Anarraa ajaa qabdaami? Wanni waan kana hunda daleedeefuu sababa kiyyaami? Arraa wanni isin jechuu barbaade. Humnaanis waan akkaanis sitti deemuufi miti ani. Yoo rabbi sodaatte Zainabaa gannaa dhiisi. Ana waan feete na godhe. Kana jaala wanni jira? Akkasii ama sarat wanni sii dhaabnu yoo jiraate ayya guddooti yaa nu gallakkisi. Ilmaan yoo ififilee dhaltee beeku baatte namaa waliin dhalatte. Ilmaan kanaaf jee gadhiisi. Ilmaan kun waan takkan beekan. Ilmaan kana nama guddaa waan feete boleetiiti. Ilmaan kun jechuun waan takkan beekan. Rabbii keessatti ilmaan kanaaf jecha nu gadhiisi. Eega isii gadhiiste booda abba guddaa yoo fedhe harkasa kannachuu danda'a. Ilmaaniif jecha haadha nu gadhiisi rabbii keessatti. Namaa waliin yoo dhalteet illee beeku baattu garuu namaa waliin dhalattee jirta. Namni namaa waliin dhalate namni namarraa dhalate akkana namaan godhu. Kanaa ol waan siibnu hin qabnu yoo akka ilma namaa kafaamtu taate. Dhugaa itti sabboontu maamayyee kottu isaan ta'a. Ismutaa itooyi sabboontu laal ani jechuun keessa kee waaqatu argaa. Ilma namaa kanatti dabamu fedhu. Anamma bakka isin jirtu seenee baasee nin barbaadoon jedhe micoota namiiti. Laa yaa abba guddaa illikii deemuun hin ta'u. Akka ishee illikii deemtee ati illikii hin deemin. Ani waan ati jette siifin godha. Micoo gannaa dhiisi. Haadha daa'immanii gannaa dhiisi. Ani reediidha kalaas kunoo qophiidha waan feete gochuudha. Wanni kana caala jira. Rabbi sodaadhu. Daa'imman mucaan guddaan osoo booyu amma ciiseen kifilee ciisee jira. Akkuma darbite nyaata usurraa nyaatayyuu. Nyaata firditti asrii nyaachise malee amma nyaachuu dideera. Maaliif ganamaa galgala ummaan ta'ee jirti. Maal gootee waan raawwatame beektu ijoolleen maal gootee maatii eessa gootee yoo ataate natti himtu jedhani. Akka ta'uun dhabe. Dhugaa lapheen keenya cabe. Please rabbi sodaadhu. Ni dhiisi yaaboo. Haadhi ilmaanii gannaa dhiisi. Ani hunoo kalaas siin jedheen waan waadaa sii gala. Waan barbaadde siifin godha. Haadha ilmaanii manatti naa deebisi. Kotteen akka irraan cabne. Kotteen mush miidhuu mush lubbuu baasu kotteen akka irraan cabne. Yoo na barbaadde. Ana barbaadde taanaan kunoo zuuraa timtimii karaa dheeraa deemtee qabsoo san hunda waan san hunda narra raawwattee ammas deebitee maatiitti na deebitee maatii dhiisi loosa maati rabbi jedhi maatii dhiisi dilii takka hin qabdu ijoolleen tun waan keessa qaayamtuuf hin qabdu sababa kiyyaa
ani carraakiya rooroon gamaa gamaan annatti duudhamu kuni hirimatii warabbi naa qoode amma wanni isin jechuu barbaade rabbi jedhiiti haadha ilmaanii naa dhiisi ana waan feete na godhe mee maal jettan sabboontu yoo akka namaati namni wanni hangana irra dhaamatan hin jiru yoo akka nama ilma namaati nama faamutee namoonni wanni kanarra dhaaman hin jiru ittiin akka ilma namaatti yaa rabbii keessan hordoftoota daawwattoota dhiyeessinillee namni handalin hin jiru kanamarra handalatin hin jiru obboleeyyan kee sheer godha wal biraan gaa intala san biraan nu gaa ilmaan kana laalaadha rabbii keessan subhaana ilmaan kana ilmoota laalaadha ani akka isin na godhaa jirtu isin na waliin hin jirtan garuu akka ilmoon tun na godhaa jirtu anaaf rabbii yaadu daa'ima tana hin beektan namni hundi keessan haadha malee takkaa eegalatta haadha raajii baatee hin beektu haadha malee jiraachuu hin dandeessu galgalaa ganama haadha nama gaafatte eessi jirtee naan tama yoo guyyaa takka biraa deemtee hojii seen haati isii akka biraa deemtee guyyaa takka biraa deemtee hin beektu Betiji mama tamam. Ani magaraan kee walla isii bira taa'aan kana haasa'uu hin barbaadu. Maaliif isii waan nama raakin deemneef na jala achiin baatu. Akka mucaa haani osoo ta'e isa biraa raftanii haasa'u namni. Tuni garuu nu jala achiin baatu hangaan irra fuutte raftu. Saniifuu intala san biraan nu gaabboleeyyan. Isiillee ittiin yoo akka ilma namaaf fayyamte. Kanarraan garuu dhaammannoon hin dhaammadhu hin jiru akka yaada kiyyaatti. Waan biraa wanni isin jedhu hin jiru kuni kanuma an dhaamsa kana akkasii danda'a geettanii fi viidiyoo tanaa garumaa daawwadha maaliif yaada keessan mee akkam akka godhu yookaan mala naadhaa as jalatti naa barreessa please garamtu akka mala in dhabe hafuur maa hunda dhabe garum isiin jirtu manuma isiin jirtu location illee hin barbaade location mootummaa hunda geesse hin jiru lakkoofsa tokko lama sadii miti kan isin fayyadamu lakkoofsa 20 ol yoo feete kaabinaa sinte bakka kana naatti aadatti amma sagaleen dhiyoo tanaa daran bilbilaan har'a wani natti bilbilan waan ajaa'ibaati jechuudha waan ajaa'ibaati asirra dubbachuun barbaadu malan dhabe akka ta'uun dhabe karaa kamiin akka ishii tan argachuu danda'u nan dhabe mee mala naadhaati yaada keessan jalatti naa barreessaa kanaaf hordoftoota keenya dubbillee isinitti hin dheeressu du'aa naa godha rabbiin dhugaa ta'e haa baasu jedhaati du'aa naa godha dhugaan hin qallattee malee hin cittu yoon an badii qabadde ati badii kana qabdaa naan jedha ammallee yaada naa barreessaa ani akka namaatti jaalnaa dheessite ani bultiin qaba hin barbaadu jedheen akkami yoon barbaanne ta'e siin garsiisa jettee san qofa yaadadha gaafa sanirra waan jecha san qofa yaadadha achi booda waan ta'e hin quban qabu hin beeku hanga badee argitanii akkas viidiyoo san dura argitan yoo jiraate waan san hunda san kan ta'e jecha saniin ala waan biraan dabarsin nama kun na bitama kun na jala deema kun hanga maatiin kiyya faca'u hunda geessite mee amma maaltu seefere ta'eef maaltu seefere baleetiti maaluma seef yaaki ana dhabamsiisi waan feete na godhi yoo feete kuchisiisi waan garuu ilmaan tana haadha malee hin toltu haadhatti naa deebisi haadha ilmaanitti naa deebisi kanuma sin jedha hordoftoota kiyya miira keessa galeetti waa hedduu haasee yoo as keessatti waan nama uffachiisu tokko haasa'u ta'e dhiifama naa godha akka namni bishaan fudhatee hoomacha qaqqabataa jedhan san nama kaanii kan nama qaqqabadhaa hin dhabe mala hin dhabe mala naa dhaya kanaaf hordoftoota kiyya turtiin keessan nageenyi kiyya bakka jettan sin haa dhaqqabu nagaatti bye bye